الله من الشيطان الرجيم. Sa'a booda dhufte. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض. وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Akkas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا يا رب العالمين. في الراودين، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا رب العالمين. كذب إياه. Dura dursoo suuraan tun Suuratul Qasas jedhamti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isii 85. Akkasuma jedhame, aayaanni isii 88. Lakki, akkasi, aayaanni isii 88. Kalimaan isii 1441. Harfiin isii 5800. وكلها محكمة، hundisii muhkami, aayata tokko malee. Tokko qofaatu mansuuf, aayata 55, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم ka je'u qofa, isa qofaatu mansuuqa. Ammi kun hundisa muhkami. Gaari. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii ta'eetiini. يقول الله عز وجل، Rabbi ka je'u: طاسيم، تلك آيات الكتاب المبين. طاسيم، الله أعلم بمراده به، Allahatu beeka. طاسيم حروف مقطعة، qubee ciccirama, ma'anaa isii Rabbi malee namuu hin beeku. إشارة نزلت بعد النمل، سورة النمل booda buute. Walumaa انتبه. طاسيم إشارة إلى أن جملة القرآن من هذه الحروف المقطعة. Guutuun Qur'aanaatu qubee mummuramterraa walitti ijaaramte jechuutti ishaara. تلك jamma، تلك أي هذه الآيات jechu. Ma'anaan تلك تلك sila ishaaraa baciidaa janiin, fagotti sun jechu. ولكن ma'anatti immoo أي هذه الآيات jechu, aayatoowwan suuraan tun dubbachuu deemtu jennaan. Aayatoowwan suuraan tun dubbachuu deemtu kuni، أي هذه الآيات، aayatoowwan kuni، آيات الكتاب، aayatoowwan kitaabarraa tahe، المبين، haqaa baaxilatte isaa kan tahe jechu. Waan Muhammad biraa baaseemii jechu, waan kijibeemii jechu, waaniin an isarra buuse malee jechu, aayata kitaabarraa ta'e jechu. تلك، aayatoowwan suuraan tun dubbachuu deemtu kuni، آيات الكتاب، aayatoowwan kitaabarraa tahe، المبين، haqaa baaxilatte isaa kan ta'e kitaabni sun. نتلو عليك، نتلو عليك، sirra qaraana يا محمد، من نبأ موسى، oduu Muusaa irraa sirra qaraana، وفرعون، oduu Fir'awnaa irraa sirra qaraana، بالحق، dhugumaan sirra qaraana، لقوم يؤمنون، warreen Rabbi dhugoomsuuf sirra qaraana, warreen Rabbi sodaatu akkatti gorfamaniif sirra qaraana. Kaan ittiin fayyadaman silaa gadi ilaalani jechuudha. نتلو عليك، sirra qaraana Muhammadoo، من نبأ موسى، oduu Muusaa irraa sirra qaraana، وفرعون، oduu Fir'awnaa irraa sirra qaraana، بالحق، dhugumaan sirra qaraana. Kijibaa mi ati if biraa hin baafne. Liqawmin yu'minuun warreen Rabbi dhugoomsuun gorsuuf sirra qaraanaa. Isaan keessaa qoxxeessuun li'annahum humul muntafi'uuna bih isaanii itti fayyadama jarri gad hin laalani tanaaf keessaa dubbate malee namuutiifuu gorsa. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها إن فرعون فرعونaan kuni calaa jechuun ni boone calaa jechuun kibrii godhee fil ardii biyya keessatti kibrii godhee if guddise inna fir'auna fir'aunaan calaa fil ardii biyya keessatti ol'aantummaadha barbaade biyya misraa keessatti ol'aantummaa barbaade. Ay takabbara wa ta'azama if guddise jechu kibrii godhe. Waja'ala ahlahaa warra gartee gaa misraatillee ni godhe shiya'an jechuun jamma jamma godhe. Waja'ala ahlahaa warra misraa kana ni godhe shiya'aa killili killiliidha godhe jamma jammaadha godhe ganda gandatti addaan qoqqoode. Yastad'ifu ni gabroomfata. Xaa'ifatan minhum garii isaan irraa ta'e ni gabroomfata, warra Banii Israa'il. Yudhabbixu abnaa'ahum ijoollee isaanii ta amat tokkoo ni qaqqala. Wayastahyii nisaa'ahum dhalaa isaanii immoo khidmaafi dhiifata. Innahu kaana minal mufsidiin Qaallichi waa badii, qaallichi waa dachii hin dandamne, dachii Rabbii balleessee walin laaqee. Innahu kaana minal mufsidiin Fir'awnaan waa dachii hin dandamne, Fir'awnaan dachii ni balleeyse, Fir'awnaan dachii ni balleeyse, Fir'awnaan dachii ni laaqe. Badii balleeysaan dachii balleeyse jechuudha. Innahu Fir'awnaan sun kaana minal mufsidiin warra badii balleeysaa dalagurraahi tahe. Yoggu ijoollee amat tokkoo qaqqalu, dhalaa gabbaarii godhatee khaddamsiifatu. Inni warra badii balleeysaa dalagurraahi. Wanuriidu jedha. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونريد نفين أن نمن tola ooluu feene على الذين استضعفوا warreen cunqurfame san irra tola oolu feene fil ardi misra keeysatti Wanajacalahum isaan godhu feene, a'immatan durii biyyaa isaan goonuu godhu feene, wanajacalahumul waarisiina warra biyyattii dhaalu isaan godhu feene jedha Rabbiin. Namni yogguu gabroomee gabroome booda booda gubbaa ta'uun isaan oolamu jedha. Namni hogguu zaalima ta'ee qooqee qooqe gad deebi'uun isaan oolamu jedha. Namni hogguu hiriyooloo deemee deeme hirigadoo gaduma deebi'a jedha. Namni cunqurfamarra turees booda bayyanachuun isaan oolamu jedha. Wanuriidu ni feene an namunna tola ooluu feene ala alladhiina istud'ifuu warreen cunqurfame irratti fil ardi biyya Misraa keessatti warra banii Israa'elii bara. Wanaj'alahum isaan godhu feene, a'immatan dureelee biyyaa isaan godhu feene, wanaj'alahumul waarisiin dhaaltoota isaan godhu feene, warra biyyattii dhaalu jechuudha. Duuba hoo? ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Gaari. Wanumakkina lahum isaanii mijjeeysuu feene. Fil ardi biyya keeysatti dachii keeysatti isaanii mijjeeysu feene warra banii israa'el kana jechu. Wanumakkina lahum isaanii mijjeeysuu feene fil ardi biyya keeysatti misraas haa taatu biyya biraatillee haa taatu. Wanuriya fir'awna fir'awna ammoo garsiisu feene. Wa haamaana itti aanaa isaa haamaanis garsiisu feene. Wa junuudahumaa waraana isaan lameeniituu garsiisu feene. Minhum banii Israa'el irraa maa kaanuu yaxzaruun waan kan sodaatan tahan isaan garsiisu feene. Wanni isaan sodaatan maali? Mucaa amata kana dhalatuutu aangoo teenya fudhataadha sodaa firraa qaba. Waan isaan banii Israa'el irraa sodaatan sun isaan garsiisu feene. Aangoon isaanii harka Muusaa irratti akka deemtu feene. Waan duraanuu sodaachuu jiran sun akka harkaan feene jemma Rabbi. Wanuriidu akkasii. Wanumakkina lahum fil ardi biyya keessatti isaanii mijjeessuu feene. Wanuriya fir'aawna fir'aawna garsiisu feene. Wahaamaana Haamaanis garsiisu feene. Wajunuudahumaa waraana isaaniitis garsiisu feene. Minhumiin warra banii Israa'el irraa jettanii. Maa kaanuu yaxzaruun waan kan sodaatan tahanii. Duraanuu banii Israa'el tana keessaa namni aangoo teenya fudhatu dhalataadha sodaatanii. Waan isaan jara kanarraa sodaatan san isaan garsiisu feene. Akkasi aangoo isaanii dhabama godhuu feene. Duuba Rabbiin maal ja'a? وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا إذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. أكن وأوحينا بيسبن إلى أم موسى قراءة موسى بيسبن بيسس إلهاماتي بيسس قرتي جبريل نصن تين إلهاما جاني أكنما قلبي نقول قلبي سكتما بيس ربي وحيين تنت إلهاما قبدي تمناما قبدي تواسطة جبريل قبدي تنمى وحيي إلهامات malee dhalaan nabiyyi taatee namaan kan nu jedha. Nabiyyi godhee namaan kan. وأوحينا بيسبن بيسس إلهامات قلب الليل جج إلى أم موسى قرأ موسى بيسس نقون أن أرضعيه مجاخا لوسس ججات بيسبن فإذا خفت عليه يوم فرعون في ورانا سار صدات مو فألقيه في اليم بحر الدرب ججان بيسس التقوني فألقيه في اليم بحر الدرب نيل الدرب بشان أباي الدرب جنة منسيب ريا ولا تخافي بحر الدون صدات ولا تحزني دبو ساتي في سنراري ولا لا تخافي بحر الدون صدات ولا تحزني دبو ساتي في سنراري إنا رادوه إليك نقم خيدي بسوف جيران ناجي إنا نترادوه مجاخنا دي بسورة إليك كما خيدي بسورة وجاعلوه إسقودورة من المرسلين إرقموت خيش الراقودورة ورنت إرقنقونا مجاجي وأوحينا إلى أم موسى قراءة موسى بيسس إلهاما قول أن أرضعيه مجالوس سيجا فإذا خفت عليه يقر صدات فألقيه في اليم بحر الدرب ولا تخافي بحر الدوسا صدات ولا تحزني دبوسات في سنرار إنا رادوه إليك نتقم خير دي بسوتين كما خير دي بسورة وجاعلوه من المرسلين إسا قدودا إرقوان كين يرى إسا قدودا إرقا خين يتهو جراتا ما صداتني إن صداتني دربجي دوبا دربته إيه دربته إيه دربته هو فلان فوده إيسا جيسي كيف رونا جيسي إيه كيف رونا جيسي هو فالتقطه مجاخن فوده آل فرعون خادم فرعون مجان فودا warri mana Fir'auna khaddamu akkuma ga'ee qulqulleessuu gabbaafnitti halkanii fuudhan jechuudha. فالتقطه آل فرعون warri Fir'auna mucaa fuudhe sarraatanyoonni Fir'auna mucaa fuudhan jechuudha. ليكون لهم عدوا jechuun isaanii ta'uuf jiraata immoo xilaata isaanii ta'uu jiraata jechuudha. Akka isaanii ta'uufii miti. ليكون لهم isaanii ta'uuf ta'a jennaan. عدوا jechuun xilaata isaanii ta'uu ta'a. وحزنا أما اللي يادي إسان التهوتا والنكس قونو ليكون لهم أكا إساني تو فورا عدو كإساني تو فورا يجن عدو أكسي تو أتواتا كنفوتها اتفجدم بربادي فورا تناب ليكون لهم عاقبة أمري خيسة بود أمري خيسة إساني تو تأمو مجان كني عدوا تلاتة إساني التهوتا وحزنا جتون أما اللي يادي إسان التهوتا جت ليكون لهم بود أمري خيست كيساني تو تلاتا في يادا كيساني تو بسانتم بيخني ملي جتوز وهما فالتقطه آل فرعون ور فرعون مجافودا صندوق أولي ليكون لهم جتون في عاقبة الأمر بود أمري خيست مو إساني تهوفتا عدوا جتون تلاتا إسان التهوتا. Wa hazanan ammallee yaada isaanitti tahuu ta'a jechu. Duuba hoo, inna fir'awna fir'awna, wa haamaana haamaani, wa junuudahumaa waraanni isaaniitu, kaanuu khaaxi'iina dilaawoodha tahanii, mushrika tahanii, warra kafre tahanii. Inna fir'awna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaaxi'iin. Fir'awnaa fi wara Haamaanii fi waraanni isaaniituu dilaawoodha tahanii. Duuba hoo. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Akkasi. Fir'awna bulchaa biyya Misraati. Haamaan itti aanaa isaati. Wajunuudahumaa isaan lameeniif bulchu jira wal gargaaranii mariin malee hin bulchan. Fir'awna isaan mari'ata. Ajajaan wajjuma ajajama. Itti aanaan mootichaa mooticha. Saniif wajunuudahumaa jeen. Bakka dura ta'an hin jirretti eenyutu eenyu dalaga? Itti aanumaa dalaga. Waraanni kun kan eenyuti ree? Kanuma isaaniiti jedha. Gaari. Inna Fir'awna waa akkasi. Waqaalat imra'atu Fir'awna jaartiin Fir'awna Aasiyaan ni jette. Qurratu aynin lii walaka jette. Mucaan kun dasii ija tiyyaatii mi dasii ija teetiitii laa taqtuluuhu nurraan ajjeesin jetteeni bar. Qurratu aynin lii walaka dasii ija tiyyaa fi teetiiti nurraan ajjeesin. Casaa dhuga an yanfacanaa nu fayyaduun isaa dhuga aw nattakhidahu waladaa takkaa ilmoo godhachuun keenya dhuga ilmoo hin qabnu jette. Wahum laa yashcuruun isaaniif irraa hin beeyne booddee isaa waan inni ta'u hin beekanii jechula. وقالت امرأة فرعون جارتين فرعون آسيان جت قرة عين لي ولك مجان كن دسي جخيا في خيتيتي لا تقتلوه سنجيس جت عسى دغادا أن ينفعنا نفيد سا أو نتخذه ولدا ilma godhatuun keenya dhugaadha kana ilma godhannaa nurraan ajjeesin jette. Wahum laa yash'uruuna haala isaan booddee isaa akka inni ta'u hin beeyneen jechu hin beekan booddee isaa sila akkas hin beekaniif itti hin fuudhan takkaa'uu hin guddisan jechu. Wa asbaha. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Akkanaa waqaalat imra'atu fir akkasi wa asbaha tahe wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa eenyutu qebo? Eh? Ahmadiitu qeba. Eh? Qiila ni qaba jedhame qissaadha. Waqiila immoo kanumarraa fudhatanii ilmoo godhannaa jechuu kanarraa fudhatanii ilma isaan hin qabaniis jedhame. Ilmoo qaba warri jedhu sun ammoo qissuma malee daliilaa miti. Fir'auna hogguu inni hojii irra fajoo Rabbiin karkarruma hedduu darba halkan karkarruma irra bula jedhan. Haqiiqaa isii Rabbiin beeka garuu wajji buluunis ni mala. Isiin garuu qaadhima Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami. Qaadhimaa Rasuula Rabbii ta'uun isiitis beekama jannata keessatti. Qaadhimaa Nabi Muhammad jaartii Nabi Muhammad jannata keessa waan taateef Fir'awna wajji rafuun hin malu je'een Rabbiin karkarroo hedduu darba. Karkarruma wajji rafa saniif ilmoon harkannee qissaan akkana jedha. Ni fakkaatti immoo qissaan sun. Maaliif jennaan qaallichi badaan sun wajji galee eegas jaartii Nabi Muhammad ta'uurra qaallichuma sun irraa ijaaruutti irra caala. Ajaa'iba! Waqiila jaame inni wajji rafuudhaaf jaartii Nabi Muhammad ta'uun diddu. Khadiijaanu tanuma isa dura heerumte gaafa duraati sayyiba godhe isiinu isa dura numa heerumte taanis beerrisaa Aayishaa malee hundi waan dura heerumaniif jecha Nama dura si duratti namni kaafiraa tokko wajji galee gad dhiisuudha rakkoo hin qabuu booda Rabbiin ni qulqulleeysaaf gaya booda haaraya deebisaafi akkasiis ja'ame Allahu a'lam bi haqiiqatihaa wama jennaan akkasiis haqiiqaa isii Allaahatu beeka. Gaari wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa Onneen haadha Muusaa ni taate. Wa asbaha ta'e fu'aadu ummi Muusaa onneen haadha Muusaa faarigaa qullaa taate. Illaa min dhikri Muusaa, dubbachuu Muusaa irraa malee, mucaa kiyyaa malee, mucaa kiyya sunuma jette, mucaa kiyya tokko, wayi mucaa kiyya sunuma jette. Dubbii Muusaa irraa malee waan biraa irraa qulla taate eega darbite booda akka tokko naatee rifattee jette. Ati ilmoo dhaltee ilmoo tantee sun akki sun si darbuun si mudate wly ciiftuus mucuma kana haasoyta malee ati teeysuus mucuma kana dubbatta kanumaa si dura dhufa malee ati qalbiin tee nama bira sin jirtu. Qalbiin haadha Muusaa Muusaa irraa malee waan biraa hundarraa qulla taate. Mucaa kiyya sunuma itti kuteessu. Ciiftuus mucaa kiyya tokko. Waylaa ta'ee jira mucaa kiyya hirriiba keessa eessa. Wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa, qomti haadha Muusaa taate faarigaa qullaa taate dubbii Muusaa irraa malee. In kaadat dhihaatte, latubdii bihii mucaa mul'isuuf dhihaatte, nama biratti himtee haa. Nama biratti dubbattee kanatti mucaa dhalee bar mucaa baara darbeettee himuu geesse. Sila akkasii isiin himtee dhageessi Fir'aawna nama qalaa beeka. In kaadat ni dhihaatte, latubdii bihii mucaa himtee mul'isuuf dhihaatte. Lawlaa an rabaxnaa calaa qalbihaa, silaa qalbii isii irratti obsa jabeeysu baannee mullifti jedhe. Silaa qalbii isii irratti obsa hidhuu baanne, Alla silaa mucaa mulliftee bar himte, litakuuna minal mu'miniina, litakuuna akka taatuufi obsa irra jabeeysine malee, minal mu'miniina, warra ballama keenya dhugoomsurraa. Akka taatuufi obsa irra jabeeysine malee. Litakuuna minal mu'miniina almusaddiqiina biwa'dillaahi azza wa jalla. Innaa raadduuhu ilayki sun ballama Rabbii sun warra dhugoomsurra siifin deebisaan jee san warra dhugoomsurra akka taatuufin qalbii isii irratti obsa jabeeyse malee silaa mullifte mucaan silaa qalame silaa isiin himte mucaan ni qalama akka isiin hin himne obsa naa kanneefi. Hogguu kophu teessu alla mucaa kiyya tokko meetti. Hoggu namni dhufe ziq jetti hin dubbattu jette. Akkas goone kam lawlaa an rabatnaa alaa qalbihaa siloo qalbii isii irratti obsa hidhu baanne silaa mucaa mullifte litakuuna minal mu'miniin warra gartee ballama keenya dhugoomsurraa akka taatuuf ballama obsarra jabeessine malee. Waqaalat liukhtihi obboleettii isaa takkaan jette, obboleettii Muusaatiin jettee bar. Waqaalat jette haati Muusaa liukhtihi obboleettii isaa Maryamaan ni jette, Qussiihi deem mucaa sun mee oodeeyfadhuu barbaadi jetteeni bar. Mee kaadhu deemi mucaa sun oodeeyfadhu. Mucaa sun ba barbaadi. Ee nama mucaa lafa harkatee jira jedhan ganda kanaa dhugaadha jechaatuma akka namni sin beeynetti gaggaafadhu jetteeni bar. Fabasurat bihi, Maryamaan deemtee duuba mucaa agarte. Maryamaan tun Maryamaa haadha Nabi Iisaatiimi, Maryamuma biraa takka tunis. Obboleeytiin Muusaatii fi haati Nabi Iisaa Maryama adda addaati. Zamana adda addaati, adda fagoo. Waqaalat liukhtihi obboleeytii isaa Maryamaa ni jette, Qussiihi o odeeyfadhu mee mucaa sun nama lafa harkate. Fabasurat bihi mucaa garte duuba an junubin halaala irraa garte jechu. Nama irra wali galee irra wali qabamee ejaajju. Maalif ummanni akkasi ejaajja? Bar mucaa tokko lafa harkatan jaani. Alla warra eenyuti hirkate? Warra Fir'aawnaatiin lafa harkate jaan. Alla addee duuba hoo? Alla nama luuysisu barbaadu jiran gaa. Luugaatiin eeyyamne luugaatii dide. Alla mee laalu itti dhayxe. Fabasurat bihi mucaa garte an junubin halaala irraa garte. Wahum laa yashcuruun haala isaan hin beeyneen obboleeytii Muusaa tahuu obboleeytii mucaa kanaa tahuu hin beekan. Waharramnaa calayhi almaraadi'a jaa Rabbi. Luusiftuulee hunda irratti haraam goone. Hoosiftuulee irratti haraam goone. Min qablu odoo haati Muusaa hin dhufin duratti, haadha Muusaa duratti, hoosiftuu hunda irratti haraam goone. Faqaalat ni jette obboleettiin Muusaa, hal adullukum jetteen isin qajeelchuu jette, alaa ahli beeytin warra manaa tokkorra, warra manaa tokkorra isin qajeelchuu mee jetteen. Yakfuluunahu ka mucaa kanaa if qabu lakum isinii jecha ka if qabu jette. Isinii jecha ka mucaa kanaa if qabu, warra mootichaa kanaa jecha ka mucaa kanaa if qabu jette. Yakfuluunahu mucaa kanaa ka if qabee luysisu lakum isinii jecha wahum lahu naasihuun ammallee isaan mucaa kanaa nasihaa yaadoo kan tahanii takkaahuu lahuun kuni mooticha deebi'a. Wahum lahu naasihuuna warra mooticha kanaa nasihaa yaadu kan tahanii. Warra mootummaa kana hin balaaleeyfanne kan tahanii, deeggartoota mootummaa kanaa kan tahanii jette. Akka hin shakkineef akkas jetti bar. Ee mootummaa kanaa jecha warra mucaa kana luysisu, warra mootummaa kana deeggaru, miseensa mootummaa kanaa kan tahan isaan sun irratti isin qajeelchuu jetteeni bar. Ee nu qajeelchi jedhaniin. Eeysa jirti? Kuunnoo warra akkanaati jette. Akkasitti itti dhaqanii yaaman. Yoggutti yaamanii dhufte mucaan qabeetuma harmasii irra dide. Kan harma luuysiftuu takkaa qeebaluu dide isii garraan akkasuma dham godhate qabee. Irruma ciche mucaan. Aboo luuge. Itti jechaa. Ijoollee yogguu haraartee akkas gooti. Yogguu inni akkasi luuge Fir'oownaan akkasi eegee jee. Maal taataa bati jeeni bar shakkee. Hummuun ta'uu maal maal hin taame. Maal yookaan si jaalate duuba uummata didee. Si bishaan darbee dhale. Hin dhalle an kunoo garaa kiyyaa hoon gartanii. Maa yoomiin dhale. Kunoo gandaa'uu gaafadha. Maal yookaan si jaalate duuba. Ijoollee idileen na eeyyamaate isa qofa jette. Ijoollee idileen na eeyyamaate. Ijoolleen ganda ijoollee biraa sitti mamee fidaa kun ammaa diditti. Ta biraa fidanii rabbiin akkasuma luusisaa beeku. Kunoo fidaa mee ta biraatuu na fiddan kanuma luyti. Ummata dilaa na didee moo asuma qofa. Ee hafuura kiyya kanaa urgaawa. Ijoollee aan hafuura kiyyatti urgaawa ijoollee. Durumaa hokkana. Jee. Haya dubar mata isee nuuliisifta. Harmataa hunda qabu lakke. Dirqama moo fedhinna moo dirqama? Lakki fedhinnaa dhabaate. Yoo fedhinnaa taate lakka nammaa hodha narraa mucaa keessa ni deema. Amma olii isiin kaanii qophii itti qophiini. Yoo dirqama taate malee yoo fedhinnaa taate mucaa keessa narraa qabaa ni deema. Allantaan taa'e nuuliisifta. Lakki an qe'een tiyya dirreedha. Nama loon kiyya dirree hogguu na kaan qabu ammaa loon kiyya hidhattee dhiisee dhufe. Kan narraa qabaa mucaa keessa narraa qabadha ni deema. Halla akkam goonaa ilma maseente. Haaya akka taatu mucaa kana ofirraa eegasi malee namuu dide atummaan fuudhi. Luuysisi torbaan irraa baatii irraa fiddeen nu agarsiifta. Guyyatti immoo diinaara tokko fudhattaa jedhan. Allahu Akbar. Diinaara tokko damoosa guyyatti. Diinaara tokko jechuun giraama 4 dahaba. Dahaba giraama 4 fudhatta jenna. Giraamni tokko qarshii 18 amma. 9000 10,000 faadha. 32,000. Allahu Akbar. Guyyatti qabu. Guyyatti qarshii 32,000 aballi hirkadhu mucuma luusisi jedhanii. Rabbiin oguu namaa toluu fedhe kuma haadha isaa sani mucaa keetii sii deebisee damoosa irratti sii kanna jedhanii. Oguu sii toluu fedhe uumama keetii irratti damoosa sii kanna. Akkasitti damoosa irra kanneefi mucaas gamasii deebise. Faradadnaahu jaa kunoo Rabbi. Faradadnaahu mucaa deebifne Muusa. Ilaa ummihii gara aayyoo isaa deebifne. Oo siyaasaan Rabbi tun edda. Nama jabdu wallahi. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruuna. Toftaan Rabbiin nama baasu taphan seena. Akkuman fafakkaanne tokko ulee walin meeriyyee deebisee kan bakkatti. Guyya isiin dhaltee hoo qalbii isii beeksise Rabbiin. Mucaa kana booda seefiin deebisaati qalbiin jala deemtee mucaa kana batachitee alla mucaa kiyya tokkoon dhabee jettee mucaa kana hoo fir'aawna galaafatee beekadhu guyyaa duraatu himeef. Ee yoo ati mul'ifte ni galaafatanii dubbatin caljii jee obsarratti hidhe. Mucaan immoo booda seefiin deebisee jira. Mucaa bishaan sirraa hin nyaatu, namnilleen sirraa hin ajjeesu, mucaan siif deebi'uuf ta'a, ee irrattuu rizqii argachuu teessa ati hoo godhii duraanuu himeef. Faradadnaahu deebifne, ilaa ummihii gara aayyoo isaa deebifne. Kay taqarra aynuhaa akka ijji isii das jettuuf deebifneefi. Walaa tahzana isa dhabuuf akka hin hiraarreefi deebifneefi. Walita'lama ammallee akka beeytuufi deebifneefi. Anna wa'dallaahi haqqun. Ballamni Rabbiin siifin deebisa je'ee ballame dhugaadha akka gaaritti beeytuuf jecha. Walaakinna akthara annaasi laa ya'lamuuna ammoo irra hedduun namaa hin beekan malee ballamni Rabbii dhugumaa kana irra hedduun namaa quba hin qaban malee bihaadhal wa'di ballama isii Rabbiin godhe kana hin beekan jechuun ni ta'a. Ballama Rabbiin isii godhe kana siifin deebisaa kana irra hedduun namaa quba hin qabu hin beekan jechuudha. Akkasin Rabbiin haadha Muusaa gammachiise. Muusaa najaa baase. Amatan ni geeysiti, baatin ni geeysiti, torbaanin ni geeysiti. Hoggu mucaan gu'ee jabaatee aayyoo isaa bare, obboleeyyan isaa bare. Ee, aayyoo isaatii fi Muusaa Haaruun faa hoggu bare. Haaruun obboleessa kiyyaas gaafasuma bare. Tun aayyoo tiyyaas gaafasuma bare. Yogguu inni waa bare booda gara Fir'awnaa deebisan. Fir'awna biratti, Hay wly mucaan anu bira galu ufirraa fidaa jedhaniin. Akkasin mucaan biratti deebi'e. Fir'awna biratti yogguu deebi'e achitti dardare. Yogguu dardarummaa guute achii boksiin nama tokko dhawe. Boksiin dhoynaan namni du'e. Haa kun duruma nama ajjeesuu eegale booda nuuf ta'a jedhanii itti lafaa ka'an. Akkasin biyyaa baqate. Biyyaa deeme. Ama 10 ture. Ama kurna booda biyya deebi'uuf deeme. Nabiyyummaan Rabbiin as deebise. Akkasin nasrii kanneefi. Akkasi injifate. Inni gubbaa tahe. Fir'awna jala tahe. Qissaa guutuu boru qara'uuf deemna. Arraaf achuman dhaabna. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam. وعلمه أكمل وأتم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين tola Muusaa tola Rabbi nu haa Aamiin. Akka Muusaa najaa baasetti balaa hunda duraa Rabbi najaa nu haa baasu. Harka Rabbi jala qabadhaa Aamiin ja'aa. Gaddaafaa duraa Rabbi nu haa baasu. Gaddaafaan karaa deemtu siin hin kutin. Balaan karaa deemtu darasaa siin hin kutin. Kootu jedhanii itti nu godhanii asumaa fuudhanii bakka malee Rabbi sin geessin. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Biyya teenya nagaya baasi. Biyya nagayaa yaa Rabbi nuu godhi. Biyya quufaa nuu godhi. Biyya diin nuu godhi. Biyya diinagdee nuu godhi. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yewosaa hunda dhabama haa godhu. Khayri argama Rabbi nu haa godhu. Darasaa ta bakka geessu Rabbi isin haa godhu. Darasaa qomti ilmii Rabbi isin haa godhu. Qoma teessan Rabbi ilmii haa guutu. Keeshammoo rizqii isinii haa guutu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Biyya teenya giddib abbaay nagaya haa godhu. Abbaay giddibiin nagaya haa ta'u. Nagayaan nutti haa fufu. Dalagaan isaa biyya wal haa geessu. Qurxummiin isaa arman nu haa geessu. Ifaan isaa arman nu haa ga'u. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa warreen baree barsiisu. Yaa warreen baree barsiisu. Umrii teessan haa tursiisu. Yaa warreen baree barsiisu. Umrii teessan haa tursiisu. Jammaa keessan haa barsiisu. Jammaa keessan haa milkeessu. Jammaa keessan haa barsiisu. Jammaa keessan haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Yoo hammaatte dongorriini numa fuuti gogorriini. Yoo hammaatte dongorriini numa fuuti gogorriini. Ibaadaa Rabbii yoo dhiifte kabajaan qabdu arriini. Ibaadaa Rabbii yoo dhiifte kabajaan qabdu arriini. Kabajaa Rabbi nutti haa godhu. Aamiin. Diiniin kabajaa nutti haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Asubii ka'ee salaanni fataraa ka'ee fataara. Asubii ka'ee salaanni fataraa ka'ee fataara. Akkasii Rabbiin filaata saniif maa shariikataata. Saniif maa shariikataata. Rabbi ibaadaa nu haa laaffisu. Aamiin. Warri subii salaanni nu keessa ni jira? Jiru haa Hin jiru jaa. Hin jiru. Yoo jiraate hoo laata? Qaanyi qaayii darasaa keessa. Nama alaati nama gartee hedduu nama ala kana keessa tuula malee darasaa keessa hin jiru ka subiin salaatu. Akkasii mire? Ta Rabbiin galanni taati takkallee yoom dhara taati. Ta Rabbiin galanni taati takkallee yoom dhara taati. Durillee numaa fitaati arrammoo taarramaati. Arrammoo taarramaati. Arrammoo taarramaati. Arrammoo taarramaati. Qoma ilmi nu haa godhu. Aamiin. Meeshaa rizqii nu haa godhu. Aamiin. Harkarra taarraa harkarra nu haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Haaji Badriillee haa milkeessu. Aamiin. Haasida isaa haa qixxeessu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Waliin isaa haa deemu. Aamiin. Waan nuuf darasaa godhe san Rabbi haa bakkaan Aamiin. bakkaan Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Bakka geessu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Ta galma geessu nu haa godhu. Aamiin. Bakka kheyrii nu haa godhu. Aamiin. Ana nama jettanii. Nama gartee. Nasiiba qabu ka eebba qabu irra Rabbi haa buusu. Ka eebba qabu irra bu'uu deemte irra. Ka eebba qabu Rabbi isin haa godhu. Hunda keessan ilmaan eebbaa Rabbi haa godhu. Yoo eebba qabaattan ogguun xaliyaa teessan ol fuudhe maqaan keessan ni ba'a. Akkasi quba qabaadha. An silaa'uu yoo lixaa seene, an silaa'uu yoo lixaa seene maqaan kiyya naan ba'u jettanii warri jala murtan akkasuma dhabdan. Eeggadhu gaa Rabbiin nasiiba na tolchaa kana kiyyuma kanaa ol ba'a yoo jettanoo ana inda dhanni abdii bakkuma itti yaaddan Rabbi isinis. Teknoloojii teessan tolcha. Teknoloojii lama maali? Saayikoloojii lama. Saayikoloojii keessanii tiyyatu gubbaa baatee yaada. Saayikoloojiin keessan ammoo tiyyatu silaa ol baatuu taate akkasuma isinitti taate. Rabbii guddaa nu dhaabi keenya dhaaba. Nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nuu kanni mee teeta hin qabne hisaaba. Yaa Rabbi nuu kanni mee teeta hin qabne hisaaba. Abbaa keetii fi obboleessa kee warra kuulii deemanii kuulii keessa jiran Rabbi kuulii irraa si haa baasu. Aamiin. Daaga kan kee milkiitti haa ta'u. Aamiin. Rizqiitti haa ta'u. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Kuulitti hin jira jabduu. Kuulitti hin jira jabduu. Abshir naan jee yaa Rabbii kiyya hin dhabduu. Abshir naan jee yaa Rabbii kiyya hin dhabduu. Obboleessi Daawwitii tuttuqeen dureessinii. Obboleessi Daawwitii tuttuqeen dureessinii. Rizqii kan namaa jiru Rabbuma dureessinii. Rizqii kan namaa jiru Rabbuma dureessinii. Rabbumaan namaa hira irra isin haa dhaabu. Aamiin. Teessan haa baasu. Aamiin. Fixaan keessan haa ba'u. Aamiin. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. يا خادمت دين ربي ربما سهام الكيسو. يا خادمت دين ربي ربما سهام الكيسو. من قيد ملكين تنما تنظر آيات تيسو. من قيد ملكين تنما تنظر آيات تيسو. دين من بلمتي ربي خدني. دين من بلمتي ربي خدني. يمتحنك كبا ربي أكني. ملكاوا ملكاوا وانت ملكاوا ملكاوا وانت كانكني. تنو وانت كانكني وانت كانكني ربي نعملك. آمين. Kana dhabe mirga deemtan tunu waan takkaan harkini Rabbi nu haa milkeessu. آمين. Milkii tana caaltu nu haa milkeessu. آمين. Yaa Rabbi aamiin. آمين. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. Eessumaan kan Tejaani walsiyaa gaggaafachiisu. Eessumaan kan tejaani walsiyaa gaggaafachiisu. Rabbumaan ta'ee walsiyaa jajjaalachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa ulfi siyaa kaafachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa ulfi siyaa kaafachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa ulfi siyaa kaafachiisu. Hagam duraa lafaatee haala siyaa baafachiisu. Hagam duraa lafaatee haala siyaa baafachiisu. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa nagiifi. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa nagiifi. Ta duraan afaan dhabdellee afaanitti naa godhiifi. Ta duraan afaan dhabdellee afaanitti naa godhiifi. Waan afaan dhabne hunda afaan Rabbi nutti haa godhu. Aamiin. Haji Badrii keenya waan afaan dhabe hunda afaan itti haa godhu. Aamiin. Waan afaan siinni wallaale Rabbi afaan irraatti haa godhu. Aamiin. Kanadaahis, Afrikaahis, Itoophiyaahis, Jabuutiihis, Misraas bakkayyuu afaan Rabbi itti haa godhu. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Hordoftoota keenyaaf obboleewwan keenya warra biyya alaa keessatti caatanii jirtan hunda afaan Rabbi isinitti haa godhu. Aamiin. Ijoollota keenya afaan Rabbi itti haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Addumaan fagaanne malee wal bira jiraatani. Addumaan fagaanne malee wal bira jiraatani. Aduya yoo taate malee waliin deebisaa hammaani. Aduya yoo taate malee waliin deebisaa hammaani. Warra qaamaan adda fagaanne kan iyyaan wal bira nu jirtu. Rabbi muraada haa guutu. Yaada Rabbi haa baasu. Kan rakkate rakkoo haa baasu. Kan fayyaa dhabe caafiyatti haa baasu. Kan fayyaa dhabe caafiyatti haa baasu. Kan mana dhabe manatti haa baasu. Yaadawaa yaada Rabbi nu haa baasu. Darasuma keessaa walirra yaada qabna, yaada Rabbi nu haa baasu. Walirra yaada qabdanii? Walirra yaada qabna. Akka walirra yaada qabdanii dafee wal dura yaada isin haa baasu. Akka walirra hamaatti yaada Rabbi dafee isin haa baasu. Anaan rahmaadha jaalaa namuu kana rahma aamiin jaadha. Akka walirra hamaatti dafee yaada Rabbi isin haa baasu. Anallee yaada na haa baasu. Yaadni mana keessaa sanii na jiraa mire. Namni warri irraa fayyaa hin qabneef namni mana keessaa rakkoon jirtu. Qalbiin isaa karasuma jirtii mire. Anaas yaada Rabbi na haa baasu. Amiira keessanillee yaada Rabbi haa baasu. Anaaf isallee yaada nu haa baasu. Isinillee yaada isin haa baasu. Hordoftoota keenyallee yaada haa baasu. Allahumma amiin. Yaa Rabbi amiin. Qur'aana ka guyyaa qiyaamaa nu shafa. Rabbi nu haa baasu. Kanurraa garan galle Rabbi. Yaa Rabbi amiin. Amiin amiin. Amiin amiin.